warri gartee yeroo ammaan tanaa kana jibba Oromoo jidduutti facaasaa jirtan warri duraanis jibba facaasaa ture warri shiruu maree hojjechuu hin dandeenye warri hojii namatti irkatu please Oromoo jidduutti shira hin facaasina dheengadda abaawaa birrabsitan dheengadda shanee arrabsitan maali warri jettan warri dheengadda arrabsu arraan tana yoonini abaawoo gargaare welcome jaasi madda warra hojiin beey warra itti himan naman dhageeny kaleessa akkas turtee arra akkasii tawalwaalle abuyyaa kiyya hojii namni hojjeteen hin dhaadatin gootaa hojjete gootaa cime gootaa gurra isin godhe isin qofaa miti by the way Oromoo hundatti gurra godhe marroon garuu warri marrootti hirkattanii kaan as miseensa dullacha ifin jettanii yookaan miseensa buuleyyii ifin jettanii diaspora kana keessa teessanii hawaasa Oromoo addaan facaasuudhaaf kutattan yoo irraa if qusattan irra wayi eenyuunu wal beeka eenyuunu warra gartee abaarsa malee hojiin dandeenye warra Oromoo addaan diiguu malee hojiitti aman warra gaafa Oromoon gammadee akka harree madaa ifirra nyaatutti if nyaatu wal nyaachuu malee warra gartee waan takkallee godhuu hin dandeenye dhaabaa waan akkanaa kaleessa akkas turtanii dheengadda akkas turtanii abaa wanni akkana jaamuun jiru ati kaleessa eessa turte maal godhaa turte wanti ati goote ammallee takkan jiru rabbii fi galata marrootiin isinitti gurra godhu hojii marrooti rabbii fi hojii marrooti isinitti gurra godhu waan takkan hojjan ammas hawaasa Oromoo warreen dheengadda shanee jechaa ture warreen girrisaa jettaniin santu ammallee dhibbatti marroo gargaaru jiru maali isin ololli gizee hunda Oromoo jidduutti darbitan by the way keessa wal beena kara hundaanuu wal beena dhaabaa waan akkanaa kan Oromoo jidduutti summiin facaasina wallaalaan dheengadda isin arrabse arraan tana yoo dhufee isin gargaare isin fayyada malee isin hin miin share godha jarana share godha waan deemaa jiru jira share waliif godha namni itti amantan share godha warri immoo itti namanne dhiisa share godhaati waliif gaha haalli itti deemaa jiran haalli gartee ammaan tanaasi namoota burjaajeessuudhaaf hojjechaa jiran waan akka malee nama rifaasisu dhiisa waan itti amantu caljii hojjet waan namni biraa itti amanu hin qeeqin ka itti amantu san irra cichi zaaset kun sirrii miti kee qofaa sirrii kee qofni akka sirrii ta'e rabbiitu quraana isaa rakkatabe yaanni kee qoftiin sirrii akka ta'e rabbii quraana isaa rakkatabe eenyu ati eenyu kiyya qofaa sirriidha yaada kiyya qofaa fudhatama qabaa ka jettu kaleessa shanii arrabse kaleessa abaa arrabse arrata walwaalle eenyu ati caljii waan hojjechuu qabdu hojjedhu abbaan fede waan barbaade qeequu danda'a waan itti amanu waan gargaaraa jiru qeequu danda'a maaliif qeeytaniin arrabaame dandeessu nama si qeequuf deebisu qeeqama jiru fayyisu jettanii warri OMN gaara dhaquu qaba bilbila marroon dubbisee dhimmaa fi hojii isaa irratti haasa'uuf gaara dhaquu maaltu waliif fide kantu irra ulfaata maaliif waan hin taane walin laayitan abbaan miidiyaa irratti hirmaachuu jibbe waan hirmaachuu jibbeef isaatu beeka miidiyaan isin hin gaafanne marroon nuuf hirmaachuu dide jee miidiyaan isin hin gaafanne maaltu isin hin gee gurbaan yoo hirmaachuu fedhanii hirmaata fuulduraafis hirmaachuuf ta'a yoo amma haalli naan jeeniif itti dhiisaa isin nama amma bilbila irratti hin dubbisiniitu OMN kaameraa qabatee akka gaara dhaqu hayyama waan akkanaa kana fajettan dhiisaa lachuutu waliin dhiisaa yeroo taan OMN marroo hin afeeru jettanii komattan dhiisaa hin komatina
miidiyaa irra dhiyaachuu dide maaliif akka dhiyaachuu dide isaa beeka. Dirqama ati koree OMN hin taate OMN bilbilaanuu namni hin affeeramin kaameraa OMN khagaara keessa deemu akkam jee fudhata waan akkanaa kana faa yaaddan itti dhiisaa bakka gaafa miidiyaa irra dhufuu fedhe abbaan barbaade ni dhufu waan dandeessu hojjedhu obboleessa kee Oromoo jidduutti summiin facaasin waan itti amantuu fi waan jaalattu waan qabatte qabadhu itti fufi sirrii miti namni siin jeun jiru kanama biraatis waan namni biraa godhu hin dhoorkin hiriira ba'uun dhoorkaadha maali eenyu je hiriira ba'uun dhoorkaa quraana rabbi irra jirti qabsoo miti hiriira ba'uun biyya keessattis biyya alattis mootummaa kana burjaajeessuun warra qabsoo irra jiru fayyadamu maal jechuu moojuwaariin nu bahaa sodaa qabdansi maalisi maali yaanni keessan kun namaaf hin galu bar yoo hiriira ba'an juwaartu nu bahaa sodaa qabdanii hiriirri ba'uun mootummaa sana fajaanjees okkorri fincilatti kaasuun karaa cufuun mootummaa san kufaatiif salphis eenyu caalaa namni hiriiraa fi okkorri biyya keessaa fayyadu warra gaara jiru warra mootummaa kana wajji qabsoo wal godhaa jiru fayyade eenyu caalaa waan yaada nama biraa namni ati hin feenerraa namni dubbate naa hin ta'u jetteen jibbin yaada siif ta'u namni ati hin feene gaafa dubbate furadhu maali qabsoo yeroo hunda akka eegee gaalatti gabaabsuun dhaabaa please abbaan hiriira ba'u haa ba'u waan itti amane haa godhu dippiloomaasiin hin dalaga kajee haa dalagu waraana gargaaruu feeta qabsoo gaaraa cimsuu feeta itti fufi jabaan halkan waguyyaa dalage overtime dalage aba waan amantu gargaar itti dhiisi kanama biraa akkasi namni waan qabate ka itti injifatu malee galma barbaade khagau akkasitti malee naasii beekanii miti dhimma nama biraa jibbeetii miti yaada nama biraa qaqqabdeetii miti khagalma geessuuf khalee abaa arrabsee arranta namaan gargaar namni khalee arrabsee arranta yoo isin gargaare obboleessa kiyya yoo isin dhufe isinitti amaneeti isin dhufe khalee wallaalaaf isin waan biraa isin hinjee please harka ballisaa furadha harka ballisaa qeebala nama khalee isin gargaarre kharree isin gargaaru hin komatina khaleetti nama naarree isinitti amane eenyu amansiisuu deemtan qabsoo maaliif gootan wallaala amansiisuuf wallaala barsiisuuf khalee wallaala te arrantane yoo barate maal rakkoo qaba qabsoo ati godhaa jirturraa yoo barate si gargaare maal rakkoo qaba khalee akkas turte jettanii mataa keessa nama dhoytan warri Oromoo addaan foo'u malee hiika biraa hin qabne share godhaa please share godhaa waliin ga'a warri Oromoo addaan qooduu malee hojjechuu hin dandeenye Oromoo keessaa dhaabbadha ka hojjechaa jiru hawaasni guutuun kam takkaan ejjennoo takkaan maallaqaanis marroo gargaaraa jira khalee akkas turte maaliif qabsaa jirtati nama khalee dogongora irra ture sirreessuufi miti maal jechuu shame on you guys nama khalee dogongora irra ture sirreessuuf ka qabsoo godhaa jirtu aarsaa ka kafalaa jirtu wallaalaa barsiisuuf gaafa inni ammoo hubatee si dhufe khalee akkas turte why maal jechuu politikaan akkana eessaa fiddan warri shira malee hojiin beeyne wal beeyne ni jiru abaa'oo dhaaba abaa'oo qofatti miti ummata Oromoo guututti gurra godhe mucatti irkattanii akka hawaasni ollaa hin gargaarren godhina akka waan ifii fiddanii hunda dhaaba Oromoo guutuu kasaare mucaadhaan najjee bakka najjahuu fi najjahuu dhabuu isaatis wili hawaasni Oromootis guutuun beekee gargaaraa jira dhukkeen kaasin viidiyoo nama dur ol yaaftee dhukkeen kaasin warra homachuu malee hojjechuu hin beekne isin dhugaa isinitti himna hooyxanii nama dubbiftan homachuu malee hojjechuu hin beektan homachuu malee xawalwaallee namaan jettan zaffaras waan xawalwaalleen isin warra waggaa dhibba bakka dhaabbate sosso bakkuma dhaabbatetti
warra bakka dhaabbatee deemu jechuudha. Kana gaafa namni hojjetu hojiin hundi waloodhaan tolti, tokkummaadhaan hojjechuun bareedaadha, wal ta'anii gargaaruun bareedaadha. Dhaaba Oromoo jittutti okkora facaasu, dhaaba Oromoo waliin dhahuu, dhaaba wal beeku, waan keessatti wal godhaa jirtan hunda wal beeku. Ol baaneen dubbannu miidiyaa kana gubbaarratti maal akka isin xaxaa jirtan, maal akka isin shiraa jirtan, haqabsotti jiruufis haqabsotti hin jirreefis hunda keenya takka takkaa wal beeku. Hojii teessan ajaa teessan garuu ol baaneen dubbannu nuti. Dhiisaa please, nama Oromoodhaa abbaan barbaade waan itti amani hojjechuu danda'a. Atis kan itti amantu hojjedhu. Galmi keenya tokko, galmi keenya tokko bakka biraatii miti galmi keenya. Waan walitti nu booreessarraa, waan xiiqii waliin nu qabachiisurraa if qusadha. If qusadha. Viidiyoo falmataan waggaa meeqa dura haasayeefaa ol baaftan. Eenyu caalaa gargaara? Ati qarshii 10 hin kannine kan gargaaraa malee kan gargaara. Eenyu ciraa abaa'oo cinaa dhaabbata falmataan? Falmata geessaati. Qabsoo Oromootis ta'ii, ta abaa'ootis ta'ii, karuma hundaanu. Yoo ati dooraala 100 kannite kuma kanna falmataan. Arra viidiyoo falmataa ibroodhaa sheer gootanii madaa walitti, madaa nutti hin kaasina, madaa walitti nooyu. Falmata geessaa. Maal gargaarta? Afaaniin gargaaraa jechuu malee maal hojjeta? Eenyu dhaaba nama biraatu isin jidduu seene? Hegeree fi task force jee warri oofu isinumaami? Moo murna karaa nagaatii isin keessa seene? Warri akkaataa itti hawaasni kallattiidhaan gargaaru burjaa jeesse eenyu? Moo warra Jawaar deeggaru, moo warra Kaafaa deeggaru, moo warra miidiyaati isinumaami? Isinumaan wal qabeemi? Nu dhiisaare? Nu dhiisa akka beeku nu mucaa gaara jiru hawaasni Oromoo guutuun gargaaraa jira. Madaa hijaa nu jidduutti hin fidina. Dhaaba kaatan olola keessan silas olola malee hojii hin beektan, isin beektan. Warra bakka dhaabbatetti deemu, warra bakka dhaabbatetti socho'u jechuu isin. Bakka dhaabbaterraa inchi takka osoo hin saawne warra miiluma ol kaasee akkanatti riggichaa dhiitu jechuu. Bakka dhaabbatu dhiisa. Gaafa hojiin namni Oromoo tokko waan gaarii hojjete, Oromoon naaf hojjete jee gargaara. Isinis dhooqaa isin fuudha. Waggaa 50 qabsoorra jirtan. Jawaaris waggaa 8 isin waggaa 8 erga qabsoo eegale. Qabsoo Jawaar allayyannu naqee ammallee allayyatti isin hin nahin. Itti hidhameeti itti daaree qilintoo keessa jira. Hiriirri isa baasuudhaaf ba'amu sumaa rakkoon qabu. Hiriirrinis ni barbaachisa. Warra gaaraatis ni barbaachisa. Qabsoo gaaraatis ni barbaachisa hiriirri. Wal fayyada. Galma keenyaatu tokko walin nyaannu madaa wal jidduutti naru. Dhiisa please. Dhiisa. Wal madeessuu dhiisa. Kakalee isin abaaru har'a gama keessa yoo dhufe welcome jaa simadha. Dhaaba waan akkanaa. Warra Oromoo addaan diiguudhaaf miseensa abaa'oo yookaan akka nama abaa'oo deeggaruu if fakkeessatan dhaaba guddaa kanaas maqaan balleessina. Dhaamsi biraa hoggantoonni yookaan caasaan konyaan bakka jirtanitti namoota akkanaa konyaan abaa'oo namoota akkanaa kana ifirraa dhorka. Nama summii Oromoo keessa facaasu ifirraa dhorka. Isinitti irkatee yeroo ta'an isin faarsaa abbaa barbaadedha. Warra abaa'ooti jaa hawaasni. Waan akkanaa kana ifirraa dhorka. Oromoon walii galee akka wal nyaattanii dhiisiiti walii galtanuun facaatan. Walii galtaniitu injifachuun keessan ni ulfaata. Kanaaf wal madeessuu dhiisa. Viidiyoo falmataan waggaa 3 dura waraabee akkana maal si fayyada? Sirra abaa'oo fayyadu jira, sirra ollaa gargaaraa jira falmataan. Sirra ollaa galgaalaa jira. Halkan guyyaa waggaa lameen kana waan isaa dubbachaa turan.
ollaa dubbachaa ture. Dirqama ta dur itti gabbaaftee ati ammaan tana waan inni miidiyaa irratti dhalaa wujeef viidiyoo dur itti gabbaa huma gabbaasi huma gabbaasi. Qabsoo boconcoruu malee hiikaa siif hin qabu. Waan namni siin ja'uu miti kaayyoo itti qabatte qabadhu fuuldura kee deem hojii kee galmaan gahe. Dhimma biraatii miti. Dhimmi biraa dhimmi si barbaachisu hin jiru. Share waliif godha. Waan itti amante san dhiistee nama biratti haasa'uudhaaf ibbooda si deebisa. Yoo xiqqaate tarkaanfii takka ibbooda si deebisa. Please waan hojjechuu qabdu hojjedhu. Nama faallaa keetiitti dhiisi. Dirqama waan kee qofaa sirriidhaa ka jedhu quraana irra hin jiru yookaan baayibili irra hin jiru. Namuu yaada garaagaraa qaba. Akkaataa isaa aanjeetti qabsoo uummata Oromoo milkeessuudhaaf hundinuu warraaqaa jira. Dirqama namni karaa kee hin jirre siif diinaa miti obboleessa kee. Diina biraa harkaa qabna. Diina hedduun nu eeggatu. PP jira ganaa TPLF jira ganaa Amaaraa jira waa meeqaa jira ganaa Oppoodiyoo jira. Namni diina gurguddaa kana if duratti ilaalu yoomas deebi'ee akka horii funyoo ifirra nyaatu irratti wal nyaata. Akka nama yoom gad deebi'ee diina si dura jiru irratti xiyyeeffadhu. Ay jala as teessee dubbii fittaaluun hiika siif hin qabu. As teessee Oromoo irratti duuluun hiika siif hin qabu. Hanga itti yaaddee viidiyoo falmataadhaa ta waggaa 3 duraa itti yaaddee idiit gootu. Maaliif waan haarawaa dhalootan barsiif? Maaliif waan haarawaa dhalootan barsiisa? Kana qabsaa jechuudhaati amma. Waan fuuldura keenya jiru irraa maan haaso'in. Waan waggaa 3 dura dabre ol baastee haasa'urra. Darsummaa kee agarsiisa. Faashilummaa kee agarsiisa. Kaartoona ta'uu kee si agarsiisa. Wallaalaa poolitikaarraa fagoo ta'uu kee si agarsiisa. Namni waa si gaafate siif diinaa miti. Namni dhugaa si gaafate siif diinaa miti. Namni wayiin baruu barbaadaa waan naangalini jira jee siif diinaa miti. Diina gurguddaa fuula kee dura jira. Kara diina keetii xiyyeeffadhu. Cal jettanii waan isin hin galchine keessan galina. Miidiyaan OMN gaara dhaquu qaba achuma dhiisi. Namni amma miidiyaa abbaan ammaan tana bilbilaan irratti hin hirmaatin akkami kaameraan wannaa hayyamaan gaafi. Warri qabsoo jiru naa gaafadhu miidiyaan akkanaa dhufu siin hin jenne itti dhiisi. Warri qabsoo jiru am miidiyaa irratti hin afeeramuu gaafa barbaade gaafa isaa aanje ni afeerama itti dhiisi ati. OMN tu marroo nurratti afeeramuu jee isinitti himate. Warra koree OMN isinitti himate. Moo marrootu miidiyaa irratti argamuun barbaade jee isinitti himate. Itti dhiisa. Itti dhiisa abbaan gaafa aanjeef miidiyaa irratti ni argata jaalmarroon. Gaafa isaa aanje miidiyaa irratti ni mul'ata. Rakkoon biraan jiru. Isaaf isa fakkaattee Oromoo jidduutti summiin darbin. Isa fakkaattee Oromoo jidduutti summiin darbin. Namni ammaan tana amma yoo isaaf ka'an ja'u taate ammaan tana miidiyaa irra dhala. Yoo gaafa isaaf anjees ni dhala. Namni amma miidiyaa irratti dhaloone dirqama OMN kaameraa qabaatee dirree dhaquu qaba jechuun kee waan dubbattu wallaaluu keeti. Akeekaaf kaayyoo dhabuu keeti agarsiisa. Xawalwaallummaa kee agarsiisa. Itti dhiisa. Dhaabni lachuu qaamni lachuu isinitti himan. Gaafa furmaanni dhufe ni furama. Maaltu isin darare kanaaf? Waan dandeessuu qabdu godhi biliis. Waraana gargaaruu yoo barbaadde overtime dalagi dubbii fattaaluun overtime dalagi gargaar. Dubbiin fattaalin Oromoo waliin nyaachisin Oromoo jidduutti ajandaan darbin. Gaafa Oromoon kar tokko girjee isiniif hin taatu ni beeyna. Warra shiruu malee hiika biraan qaba. Warra Oromoo fakkaatee yookaan dhaabaa fakkaatee Oromoo diiguudhaaf qophaa'e. Itti dhiisa.
dhiisa namuu akka danda'utti akka beekutti akka dandeettii isaatii fi hubannoo isatti karaa itti amanet Oromoo galma tokko jalatti walitti qabuudhaaf hojjechaa jira. Abbaan barbaade fedhu hiriiraan fedhu karaa gaaraatiin haa deemu. Ati hiriirri nan fayyadu jechuurra gaarri yoo si fayyade callee gaara san gargaari. Bakka cinaa dhaabbadhu dhibbaan dhibbatti isaan cinaa dhaabbadhu. Warra hiriiraan na barbaachisa jee san itti dhiisii maal gootaa isaanii wajji yeroo guddaa'u maaliif si barbaachisa? Ati kaayyoo keetii kaayyoo biraa qabda. Kaayyoo biraa qabdaati maaltu si barbaachise itti dhiisi. Hiriirri bahamuun eenyu caalaa ka fayyadu Oromoo fi warra gaaraati. Eenyu caalaa ka fayyadu warra gaaraati. Okkorri ka'uun karaa cufuun mootummaa san shoorarkeessuun jibba mootummaa sanii agarsiisuun bakka jiranii kaanii qeeroonni mootummaa sanitti hiriira ba'uun eenyu caalaa ka fayyadu ollaadhaaf akka isaan bakka hunda deeman ka fayyadu isaaniif. Eenyu caalaa ka fayyadu isaan. Duuba kanaaf jecha Oromoo jidduutti ajandaan darbina. Waan dabrerraa miti waan fuuldura keenya jirurraa haaso. Viidiyoo falmataa Ibro edit godhuurra wayyaanee fi oppoodiyoo TPLF wajjiin waan fuuldura nu taa'u xiinxal. Si caala falmataan si kudhan caala. Walitti cuunfamte yoo dhufte isa hin geessu. Kanaaf itti dhiisi. Waan namni waggaa 3 dura dubbate ol baafte si dhufe si gargaaraa jira. Welcome falmee xiyyaa baga dhuftee simadhu. Kana gowwummaan keessan abshaalummaan qabdan kana orofummaan keessan wallaalaan barsiisaa jirta gaafa wallaalaan gama kee dhufe waan duritti ol baafte khalli walli yaa shame on you. Akkanaa miti qabsoo jechuun tanaa miti. Qabsoon akkana wal nyaataniiti miti akka horii haada ifirra nyaatutti wal nyaataniiti miti. Sheer godha. Abbaan barbaade waan barbaade deeggaruu danda'a. Please dhiisa. Oromoo jidduutti ajandaan darbina. Please Oromoo jidduutti ajandaan darbina. Irra deebinee isin gaafan. Aniin hanga ammaa nurraa walirraa haasa'u kun waan isin gootan waan itti jirtan waan hin arkeef hin gabbu'e. Sila dhimma biraa wal mari'achuu dandeenya akka gaariitti. Dhiisa please. Waan itti amante hojjedhu please. Waan itti amante hojiin ta'e akeekni kee kaayyoon kee akka galma gahuuf carraaqin laffay. Dhiisi kaayyoo nama biraa. Akeeka nama biraa dhiisi sin fayyadu please. Waan itti amante akka inni si fayyadu galmaan gahe. Hojjedhuuf laffa'iif waan si fayyaduuf. Maal godha maal si godha akeekni kiyya akeekni nama biraa maal si godha maal gootaa irraa dubbata. Eenyutti eenyu jibbisiisuu deemtame eenyu biratti eenyu jibbisiisuu deemta. Oromoo irratti Oromoo jibbisiisuu fi abuyyaa kiyya ni irraanfattee diina si dura jiru. Diina goonni wajjin qabsoo wal qabaa jiru ni irraanfatte. Tokko xumuramee haganaa kabiraa nu eeggatu ni irraanfatte. Haati asin nu keessa gaddeebituuf if keessa gaddeebituuf goonni qabsoo jira. Goota fakkaattanii warreen asii murna gootummaatu gufachiisuudha sochoota takka takkaa wal beeyi. Maalitti akka jirtan maal godhaa akka jirtan takka takkaa wal beeyi. Warra shiraa eenyu akka ta'e wal beeyi. Caljee ollaa cinaa dhaabbadhu yoo kaayyoo fi akeeka isatti amanu. Nama biratti hin bu'in. Warri karaa nagaatis waan barbaade godhuu danda'a. Dirqama kiyya qofaa sirriidhaan ji'in namuu yaada garaagaraa qaba. Dimokiraasitti namanne dimokiraasii kajeelta. Erga akkas ta'e Abiyyi jibbuun maaliif barbaachisa? PP jibbuun maaliif barbaachisa? Karaa kiyya furadhaadhaami waraanni dilli kun
واني نتيامن فردامي وراني دلي أبي قد أخون مالي غراغرمان سي في أبي جدو جر واني نتيامن كوفا فردو يجون مالي غراغرمان سي في بيبي جدو جر مالي نايمي مي أبان بربادي وان بربادي قدو وان خرالت بربادي أكت فكاتين قدو دندا أتيس أكت فكاتين قدو أكت سفكاتين ديگر هي خان قبدن أبي وجين هي خان قبدن خرانكي يقفا سري دا يوخا جتن تاتي إسيني في أبيين غراغرما هين قبدن واني نان قدو قبو قفا قدي يوخا نمان جتو تاتي سي في أبيين غراغرما هين قبدن خون كايو أولاتي سيميتي كايو أباوتي سيميتي أباوتي إركتني وري شيرا أكنا أوفتن إرائف كسردا خنامتي كايون أباوتيس كايون أولاتيس نما أولا غرغارو يوخا نما أباو غرغارو فكيسي تاني يرو دبي أكنا تمتن شيمون يو كايون نما تيركتي كايون نما برادا إمبازي تبيس سيفي أبي غراغارو من كبدن جيجو خرانكي يقوفا سري دا يوخا جتو تاتي سيفي أبي غراغارو من كبدن خرانكي يقوفا سري جتشوفي وراني دلخون لبون دلتون أمت إثيوبيا خيست نقوفا بيخا وانجي في أبيين لبون كماتا مالكام تهاجالو اندي سر راخاسي هنگا جولي كچالي أمانتنا غموجي كابا خيست ديمتين أماجرتو خانا رتي نا بيخا وانجي في الأرسان دلخون قفتين كماجرا خراخي يقوفا سري وانجي سنفاقل خراخي يقوفا سري يوخا يتتاتي سيفي أبيين غراغرما هنقبدا خرا اتيامنت أخي وانسي مولته دوغادان ديگري اتلافي قلما سن أكا جيسوف اتلافي خرا نما برامو اتنيس سنگل جوانتي نمني أخي براك أبوانتي اتبيسي والمدي سرة والفندقورة والكخا سرة مال هاي دركما فالمتان مرو ميديا دياتي حواس دبليسو كبا يوجي ati video duri tolbasu kapta tarrakke kudura kartona wan hi khan kam malaka sibitu malaka guma bitu falmatan kafala jira ana be khaisa olla ste abba fedeste wan guma bitu olla daf basajer dirirsa ele mo farraga Houston taayati Nebraska ti gargara jira Houston itti sakasi gargara jira enyu chala kapso oromo china dhaabachuu jira ol baafte wanni godu tarrake walirra haasa'u takka geessan duraan waan itti jirtan hin beektan waluun beektu waliyyi beekti jedha waan itti jirtan quban qabdan dhaaba ammallee isin jabaatanii miti bar bakka jirtan dhiichisaa jirtan bar oromoo hunda dhaabbilee hunda akkuma oromoo hunda marroon dhooqaa fuudhe waa hojii keessan seetanii hojii keessanii wanni marroo bar isin hojii keessan isin fakkaachaa jira bar gootummaa fi ciminaa fi kutannoo isaati kana amma isa gufachiisuudhaaf waan godhaa jiran keessaa wal bahe Oromo guutuu dhooqaa fuudhe Oromoo guutuu bakka bu'e Oromoon miseensi qabu marroon miseensa buleeyyi khalli walli buleeyyi bullshit buleeyyi wanni jamu qabu miseensi marroodhaa yookaan ollaadhaa Oromoo guutuu abbaa isa gargaaru marroon miseensa qabu ollaa miseensa qabu warri miseensa wal jaarratan hanga warri hidhaa dhaabbataa keessaa ba'u eeggadha deeggaruu dandeessa Oromoon itti amane abbaa fedhe gargaaruu danda'a marroo akka gaariitti gargaaruu danda'a eenyu anasii hunda keenya dhooqaa fuudha ammoo gootummaa marroo hojii marroo akka hojii keetiin godhatin warra isin wal beena warra bakka dhaabbatee dhiichisu isin warra bakka dhaabbatee deemu jechuudha akka feedaala saayikilatti naannawaa oola jechuudha bakkuma dhaabbate saayikiluma sanirra warra kana wal beena wante gatite
Oromoo jidduutti ajandaan darbin Oromoo waliin qoodin bakka waan Oromoo wal qoodu facaaftu waan Oromoo wal taasisu yoo hojjette irra si wayyaa tidhiisa osoo wal beeynuuti walii yaa'aa jira kadheen gadda si abaaru arra gaafa si gargaaruu dhufe welcome aarsaan kee dadhabinni kee lubbuun ati qabsoon ati godhaa jirtu wallaalaa kee barsiisuu waan ta'eef kadheen gadda si abaaru arra yoo si dhufe hojii keetu galmasii kee welcome jettee simachuu qabda. Oh, kaleessa akkas turte akkam nu godhu deemtan duuba bood. Hai, oppoodiyoon tunu miliyoona meeqa miseensiisiitii fixuuf deemtanii? Meeqoo yaadni keessan akkam? Oppoodiyoon tun ammaan tana miliyoona meeqa miseensi isaanii faamilii isaaniitii wajjin fixuudhaafi kaayyoon. Maal jechuun wanni isin amma jettan? Wanni keessaafuu amma viidiyoon isin falmataa Ibiroo irratti baaftanii wal jalaa darbaa jirtan kun maal jechuun? Harroota silas maal goona amma waa hedduun jennu yoo qusanne irra wayyaadha hanga danda'amutti walumatti himna ummanni Oromoo qalbii takkaan onnee takkaan waraana isaa deeggaraa jira dhaabame diina gurguddaa fuula keenya dura jira okkora kana dhiisa saree wal nyaattu bineensa walirraa dhoorkitu jira bulfadha walii keenya jidduu waan jiru bulfadha rakkoo yeroo teenya nu jidduu jiru bulfadha waan singalchine keessan galin xiyyeeffannaa waan itti amantuuf kan xiyyeeffannaa waan kaayyoo kee galmaan ga'u hojjedhu wanni irratti xiyyeeffachuu qabdu kan akka ummanni Oromoo waraana Oromoo cinaa dhaabbatee rakkoo nutti as deemaa jirtu kana injiftutti warri karaa hiriiraatis hiriiraan dippiloomaasii garaagaraatiin hiriira ba'uu dhabuudha hiriirri miidiyaa garaagaraa irratti qabsoon Oromoo akka argamtu fayyada maaliif si fayyan maal jechuun wala faan nu deebisuu deemtan jara kee wala faan nu deebisuu deemtan mee itti dhiisa mee yeroof bulchaa wala faan deebuun gaarii miti ajaa ifi ajaa namuu ajaa walii dhooyseeti waliin deemu jirra gaafa heeraa fi seera qabaannee bakka itti wal adamnu dhufnetti wal adamna yeroodhaaf bulfadhaame yeroodhaaf bulfadha dhiisa Oromoo jidduutti rakkoo hin fidina hojii teessanii miti ammallee hojii ummata Oromooti ciminaa fi kutannoo marrooti hoggana gaariin waraana jabaa biqilcha waan ta'eef ollaa jaaree biqilcha hundi namaa itti laffe'ee jira ka qarshii takka kannee fi ka kuma dhibba kannees itti laffe'ee jira kayaadaan deeggarees itti laffe'ee jira itti dhiisa eenyu caalaa namni marroon firaaniin jiru marroon nama qabsoo Oromoodhaa barbaadu hundaaf fira itti dhiyaata eenyu caalaa isinitti hin dhalaamu Oromoo hundaaf fira eenyullee marroorra ka waliin dhalaawu hin jiru dhiisaa tarraqumaa gargaara hawaasni qalbii takkaan onnee takkaan gurbaa cinaa dhaabbachaa jira okkora nu jidduutti hin kaasina dhaaba keessaafuu warreen dhaaba guddaa Oromoon qabdutti irkattanii nama abaartan dhiisa wal gorsa okkora biraatiitu as deemu nu jidduutti haa wanni xixiqqoon akkanaa kaate kun hin dhaabbachuuf hin teessu si arraf video falmataa ciree share godhu dhiisi waa waggaa sadi dura waan itti deemtu yoo yaaddeo qabsoo fuuldura keenya jiru yoo yaaddeo si caalaa qabsaa si caalaa wallahi akkuma reefu je gumaa kee waan gumaa kee caalu kafalu jira falmataa naabbeeqa waan waliin kafalaa jira waan sibitu kafalaa jira cinaa dhaabbachuu jira
gaafii inni gaafateef yoo dandeessan deebisaaf yoo dadhabdan itti dhiisaa abbaan dhimmaa deebisuuf. Dirqama gaafii hin gaafatiinaadhaa warri jettan yookaanuu marroo miidiyaa irra dhiyeechuu qabaa warri jee waan kana jee qofaaf itti duultani. Haa dandeessu ni deebiftaaf dandeessu abbaan dhimmaa ni deebisaaf zaaseet. Kana gaafateef qabsoon dirqama wal keessa deebuu qabna. Dirqama wal keessa deebinee nuti wal nyaachuu qabna. Dirqama waan inni kana jee viidiyoo waggaa 3 duraa fuutee sheeru godhuu qabda. Waluun beektu waliyyii beektii jee. Dhaaba. Waan akkana. Warri gandaa fi wannaa hin amanne hundi qabsoo Oromoo keessa harka kaayyatee jira. Yoo dhaabdan irra wayya. Wanni xixiqqoon tun bakka guddaa nu geessite waan ta'eef. Wal nyaachuurra diina nyaachuun wayya waan ta'eef. Gaafiin gaafii dandeessu ni deebiftaa dadhabdu abbaa gaafiin laallattuuf dhiifta. Namni qomatamuu hin qabu. Abbaan barbaade gaafatamuu danda'u qabu. Marroolleen gaafii gaafatamuu danda'u qabu. Ana qofaaf waliyyaa ol yaafti kuma ol yaasi kuma takka. Kuma takka ol yaasi. Waan takka wanni ati godhuu dandeessu hin jiru. Qabsoon ati goote hin jiru jechuudha. Diina sitti qabsaa jiru dhiifteeti nama si wajji silaa xiqqa shollee taatu dagalee si raqqabu. Dagalee irra naan qabin jechaan hin jirta. Gabrittiin gargaarsa harkannaa wullee dhakaa dhokeessite yaa. Aboo isin gargaaru jirraa nu dhiisaa yaaboo. Kaayyoof akeeka keenya malee isin gargaaru jirra. Dhiisaa nama. Dhiisaa. Welcome baga nagaan dhufte obboleessa kiyya duraanuu dogoggora turte jaati wal qabadhaa malee qalee akkas turte miseensanni. Dhiisaa taa. Namni aangoo barbaadu hin jiru gaafa aangoo harkattanii sumaa rakkoon qabu osoo ififuu aangoos bakka takkaas waanuma takka hin gahin wanni wal nyaannuuf hin jirru. Ankanumaan jee irraa bu'aa jaallan keenya galatoomaa summii nu jidduutti hin facaasina yaa'u. Diinaa fi firrillee akka wal nyaannu nun godhina yaa'u. Mee waluma dhaamanna waan biraa waliin goonu. Wal dhabarra wajji jiruu gaarii. Wal loluurra waliin loluutu gaarii. Diina gurguddaa akka booyyee diina gurguddaa sadiitu yoo xiqqaate nu dura jira. PP jira, Amaaraa jira, Tigraay jira. Namni diina gurguddaa kana qabu siboo kana eessa keessaniiti wal nyaachuudhaaf yaadan. Namni diina gurguddaa kana qabu waliin nyaatu. Diina kana ganaa akkamitti injifanneeti gartee abbaa biyyummaatii fi bilisummaa teenya labsan na jirra. Egaa mee akkamii wal keessa deebi'uudhaaf karaa nu bantan wal keessa deebi'uudhaaf karaan baninaa dhiisaa warra bakka dhaabbatutti yoo deemu warra bakka dhaabbatutti deemu dhaaba qabsoo tana eenyulleen eenyurratti hin dhalaawu. Eenyulleen eenyurratti hin dhalaawu. Hundi akka danda'utti akka beekutti godhu jira. Karaa kiyya qofaa sirriidhaa yoo jette nothing siifi abiyyiin garaagarummaan qabdan. Karaan an deemu qofa deemii yoo jette siifi abiyyiin garaagarummaan qabdan. Kana abbaan barbaade akka itti barbaade deemuu danda'a. Atis teetuma qabadhu kaayyoo keetirra cichi karaa deemu jirtu sanirra cichi deemu. Waan biraan godhu siifi abiyyiin garaagarummaan qabdan karaa kiyya qofaa sirriidha yoo jettan. Lubbuun dilli kun lolli dilli kun itti Itoophiyaan diigamtee sadarkaa amma arra jirtu kanarra geesse abiyyi amma karaa kiyya qofa qabadhaa waan jeef. Lolli dilli kun ilmaan Oromoo gaaran naqee Jawaar Faalleen itti hidhamanii Haacaalulleen ittiin ajjeefame waaniin an fedhu qofa zammari yookaan ichisi jechuuf yookaan geerarii fedhiitii ya qofa ibsii jechuuf. Erga akkas ta'e isiniif siif abiyyi garaagarummaa qabda yaada bal'aa qabaadhu
Dimokiraasii dhaafin qabsaa yoo jette ammarraa mataan kee dimokiraasii ta'uu qaba. Yaada nama hundaa ammarraa fudhachuu danda'uu qaba. Ammarraa yaada nama hundaa accept godhuu qabda. Yoo kanan ta'in garaagarummaan biraan jiru. Karaa irra deemnuutu wal dhabe, xurree nuti irra deemnuutu wal dhabe malee kaayi galmi keenya tokko. Ati kaabaa itti dhufu jirta, anis kibbaayin itti dhufu jira. Kun lixaa itti dhufu jira, kun ammoo bahaa itti dhufu jira. Lakkii dhiisii kootu bahaan deemnaa jechuun qabdu. Galma tokko deemnaa itti dhiisi obboleessa. Aboo kaabaan hin deeminii kootu karaa kibbaatiini. Dhiisi. Wal dura dhaabbachuun nun barbaachisu dhiisa. Hanga dandeessanitti baalarra cabsaa Oromooti. Hanga dandeessanitti nama akkanaa faalleessaa. Keessaafuu warreen viidiyoo falmataa tawaggaa sadi duraa ol baasee amma facaasu akka waan diinatti. Waan inni gaafa sana baahon jee. Abaawoon gaafa si shaneedha kaa hunduman hundaa waliinuu jeemaan. Hundaa gale hundaa jeemaan. Ammallee ciminaa fi gootummaa marroodhaa keessan godhachuudhaaf isin jarjarina. Hunda dhaaba hunda warra karaa nagaatis, warra karaa qabsootis, warra qabsoo keessan jirrees dhoogaa fuudhe marroon. Hundaaf qabsaa. Hunda dhaqqabe. Ciminni isaa gootummaan isaa Oromoo hunda fayyada. Eenyu dhaabni tokkollee ka irra itti aanu hin jiru. Hunda keenyaatiitu marroo naa galu jechaa ture. Dirqama viidiyoo gaafasii fidaa gaata Oromoo hunda girrisaa ammaan tana ollaa gargaaru jiru kana hunda fidaa ol baasaaga. Itti dhiisa. Namni gargaaru jira. Hawaas wallaalaan yookaanuu kadheen gadda kara biraa ture irra dhufe welcome jaa fudhadha. Baga nagaan dhufte kootu jaa simadha. Kalee akkas turte karee akkas turte. Qabsoo beeraa qabsoo masaanuu tana dhiisa. Qabsoo masaanuu keessaa ba'a. Bahi qabsoo masaanuu keessaa. Karta kan geessu hanga qabsoo masaanuu keessaa baatutti. Sin fayyaddu qabsoon masaanuudha. Qabsoon masaanuu sin fayyaddu wallaan. Oromoo takkan fayyaddu qabsoon masaanuu. Baha waan kana keessa. Masaanummaan keenya eenyuufillee faayidaan qabu. Karaan an deemu waanii nan godhu qofaa sirriidhaa yoo jettan dogongora. Akeeka kiyya qofaa sirriidhaa kee faallaadhaa warri jettan dogongora. Waliin deemna akka kaanittu hayyoonni keenya hundi nu gubanii jiranii mee ittuma dhiisaa isinii. Ittuma dhiisaa baalarra cabsaa. Hanga danda'ametti Oromoo walitti araarsuuf carraaqa. Summii facaasuudhaaf garuu hin deemina. Isinitti himna kan jaalmarroo gootummaa fi kutannoof murannoo isaa eenyuu dinqisiifateeti hawaasni Oromoo wallaalaa fi beekalleen itti amanee gargaaraa jira. Dabballummaa nama takkaatii miti. Ati dabballeessiteetii miti. Ati dabballeessitee marroo gargaari jetteeniitii miti. Ciminaa fi murannoo isaa arkeeti. Hunduma dhaaba keessan. Hunduma qabsoon isaa hudduu gaala dhalee seente gaala dhalee hunda keessaa baasee hunduma tokkotti naan atis hin dabballeesse. Hawaasa amma isa gargaarus atis hin jaar. Ifi silaa jaarmaa qabaattanii miiliyeena marroon irra xayyaara bitachuu danda'a. Jaarmaa dhabu keessan malee. Hawaasni gargaaruu fedhu akka gargaaruu qabutti hin arganne gargaarsa marroo. Biyya Arabaa keessatti, Ameerikaa keessatti, Awurooppaa keessatti fundraisingin gaggeeffame. Nama muraasaa ganda keessatti guuruu jira. Sila akkasi diroonii bituu fi dandeenya. Diroonii. Isi. Humaa siif hin godhu. Madaa walitti hooquun humaa nuuf hin godhu. Madaa walitti kaasuun humaa nuuf hin godhu. Obboleeyyan keenya
wal nyaachurra diina nyaachuun wayi walitti hima isin walumatti himu wayi dhaaba wal gorfadha waa yeroo faan hin fogoone faan godhina akkasii nagaan tura jaallan keenya